Tanaaf amma dubartii gartee fuula babbareeddoo takka jinnii seenaa, takka maaltu seenaa, takka nam 6 keessaa dubbataa, takka nam 7 keessaa dubbataa, takka nam 8 keessaa dubbataa. Boo maal barbaaddan? Inni jaalanne. Laal agartee ma dubbii? Eenyufaa boo isin maqaan gaafatanii beek. Maqaa gaafannaan gandaa hojii ol dhooba. Buuca fudhatee namni ganda keessa deema. Si galee eenyu boo isin? Sheektichi gartee ati jinniin baaseettus hin gaafatin nama maqaa. Maqaan gaafatin uummata biratti. Warra intalaa biratti maqaan gaafatin. Fitinaa biraan fidini akkanatti tokko gaaf tokko gartee maqaa gaafatee eenyu boo isin? Aboo nuti Aadam maarree maarree faadha. Hay. Buuca fudhatee obboleessi intalaa Aadam maarree san bikka inni dalagutti dhaqe. Boo ati intala teenya irraa maal feeta? Aboo intala teessan tam? Tam intala teessan? Intala teenya hin seenne ati. Akkam boo seenuu akkam gizeettu? Eessaan seeneen? Seentee keessaa dubbatte ati. Budicha. Maal irraa barbaadda? Aboo deemnu irraa hari maal intala teessa irraa barbaadaame. Akkanaa kun yookaan harumatti lalakkafafaa. Si galu jira. Karatti gartee ee ifaate akkam nagaa fayyaa hin dandeessu. Hin dandeessu muumma gadi hin taa'u. Isii taatu gartee ficaa faranjii dibatte waan kana gartee afaan diimeeffatte oowwa gallakkisaa deemti. Aya. Tanaafuu gizee jinnii irraa baaftu. Gizee jinnii irraa baaftu. Oowwa gadi lakkisinii sheekni itti qareetuma gartee baha. Hin baanu isin nan beeku nuti hangana. Maaliif seentan waan akkana akkanaati ni jaalanna. Maqaan gaafatin isin eenyufaa jettee uummanni buucaan gartee akka waliin bahu hin godhin. Takka sani. Duuba kana gaa duuba intalti hedduu bareeddi. Hedduu bareeddi. Akkaman laalee timira gurguru jira. Dhungachuus fedhee hin taane. Warra hadiisa riwaaya Bukaariiti. Anna rajulan asaaba min imra'atin qublatan jee. Riwaaya Bukaariiti. Intala takka dhungatee jee. Summa ata nabi sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii fiigaa dhufe. Dhungate mijiyyoo. Akkam jeen beektaa? Hadiisni gartee riwaayaa gartee Bukaari Muslim dheeraa hadiisni. Hay bar timira kana timirri meeqa jetteen? Faateen dhuftee jechuudha. Bareedduu tana dheertuu. Sigalee timirri meeqa jetteen? Timirri hangana jeen. Way kanarra bareeduun qabaa jeen. Eessaa qabde istoora. Waliin deeman istoora. Istoora waliin dhaqan. Sigaltee malaal? Halwaa. Amma bar istoora dhaquu fi maareen hin jiru. Istoorri maal imma? Feesbuukni istoora. Sigalee miseenjarri istoora. Imoon istoora. Watsaappii maali balaaqalaa oofigaa. Aw faranjiin numa tolchitee bar. Egaa halwaa ajaa'ibaa tana gartee halwaa faatee halwaa muummat achi. Idan duuba gartee fuudhee geessee dhungate. Kana duuba gartee rifatee baaragee fiigaa rasuula dhufe salawaatu rabbi islaamu alayhi. Maal jee summa ata nabi sallallahu alaihi wasallam فذكر ذلك فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. calje yaa rasuulallah kanatti intala kana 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 godhe jeen. Immoo gartee badiitti hin daleeyne numaan dhungadhee wal qunnamtiin goone jeen. Rifatee jechuun rasuulli calje fatwaa eega rabbirraa. Calje rasuulli islaami duba maaltu narra jiraa jeen dhunni dhungadhee jeen waan biraa ni goote hin goone. Waan cufa godhe immoo wal qunnamtiin goone jeen. Calje rasuulli. Wayita ergamaan rabbii calje فأنزل الله ربي آية خنبوس. مال جي آية خنبوس. واقم الصلاة طرفي النهار. لا واقم الصلاة صلاة صلاة طرفي النهار جنم صبي صلاة صبيت وزلفا من الليل عصري مغرب إشاي إن الحسنات ده كيف وجلت يذهبن السيئات. انت لا دونغته وان جي الرسول الاسلام ويتاين دون ربوته صلاة زنوج صلاة صلاة مي ايه خلاص ايغن وجه صلاة امن وجه صلاة جرتا ايه ايه خلاص ربي سيف ديسا. laal amma gaa duuba ati faateen talamaa dhungadheetiin deemee masgiida fiigee salaatee dhufan jiin wanni akkasiin dalaydu. Wallaalaa uumaan beeyneef san ati man dhungatinii ittiin dhiyaatinii siin jaanii jiran. Warra sigaa dhungannee deemnee salaannee dhufnaan hin dalaydu foormulaan akkasiin dalagu. Si galu jiraame haa sheektichi kan seemee reefu sheekan waarsaboo maal jeeoo awwama irra deebi'aa dubbii bikka san waan jee intala dhungadhaati salaata salaataa rabbiin isiniif dhiisa jee bakka gaaboo dubbiin tolte gaa akkan jenne ilaaladhu. Sigalee wayyaalaa hedduu jira beek woo gallakkisu dardara gartee taa'ee kana woomaan an jiru gartee waan sheektichi jiru dhaggeeffatu. Qarafa qaccee qabee fiiguu ni deema beekadu warri yuutuubii samma tan amma cululleen dhab gootee fuutee kuttiin eessa dhageessan yuutuubii gubbaa kaayuu deeman. Sigalee ni beeyna silaa'uu ni beeyna ni beeyna akka isaan fuudhanii dharag godhanii qaa achi gubbaa kaayan Akka keessan ni beeyna sirriitti waan hin anjee kaayi. Sirriitti waan hin anjee kaayi. Si galu jiraami? Akka garteen dogongorsiifne nama. Keessaa warra gartee yuutuubii wanni dhaabnu tana. Qaccee fuutee hin fiigin. Qaccee fuutee akka hin fiine. Lannahu khatarun aziim. Khatarun aziim. Waan hamtu. Ani waan jechuu jiru gurbaan dogongoreeti. Hin beeku. Hanga gartee rasuulilleen salawaatu rabbi islaamu alayhi waan deebisuuf gartee wallaalee calje ergamaan rabbi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hanga rabbiin ayata rabbuusu intala dhungate waa cufa godhe walqunnamtii saalaan goone badiitti hin daleen mee kamiin taa yaa rasuulallah jeen maal si garsiisa kun wallaalaan godhe ati immoo hadiisa kana dhageessee oo hay sababa maal jedheef waaqimi salaata xarafa innaar jee mi'ee salaata yoo salaatan namaaf dhiisaa mi'ee hawa dhungannee kaas deebinee salaannaa yoo jette hin taatu hin taatu ammallee irra deebi'eetiin sitti hima dalagaateetiin beeka sigalee foormulaa keetiin beeka foormulaa kee waan hin beekuu fi waywaajuu jira beek sigalu jiraami tanaafuu waaqimi salaata salaata salaati dhugaa maaliif annaan salaanni shanan kun uduu irraa kaasi ilaa salaatatti dilii ta'e sirraa dhiqaa deema maal jee rasuula islaamii dhugaa amma fakkeenya intala faatee ijaan lallaalaa deemtu lallaalaa ijjituun gartee onni jettu laaluu dhorkite si dhorkite itta duraa ta'eeti talmadaatti hin deebiin inni jirti sigalu jiraami ni laaltanaa dura daftee irraa deebita rasuula islaamii maal jee namni gizee gartee dhalaa bareedduu arkee onni jee wooma gartee tunis qabdu jaartiinis qabdi deemee jaartii yoo jira rafuu jee hadiisa yaate rasuula islaamii ifiif akkas godhe ifiif akkas godhee jira rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dhugaa namni gizee magaalaa deemuu ni arka wayita arkeree maal godharee ija qaqqabata akkana si baatti harkaa qaqqabata gad deebisa si galee amma akkanaa kana uduuni gizee uduwattu kana cufa sirraa dhiqa uduuni dilii xixiqqoo sirraa dhiqa dilii gurguddoo immoo sirraa hin dhiqu salaanni illeen dilii amma irra wal gilaafan uduuni isa dilii xixiqqoo fi gurguddoon ni dhiqamu hin dhiqu irra wal gilaafan ulamaayin jechuudha. Salaanni dilii xixiqqoo fi gurguddoo ni dhiqa. Diliin gurguddoon taataaju ila tawbaa jettee didde ulamaayin. Uminum imaamu Nawawi fa rahimahullah. Diliin gurguddoon taataaju ila tawbaa. Namni tokko zinaa godhee deemee ni salaata bakka salaannaan dhumatte yoo jeeni taati. Tawbachuu qaba yaa rabbi ittiin deebi'u jedhee harka rabbitti ol kaasee rabbi isaa kadhachuu sheena'u itti deebi'uu dhabu. Amma gaa duuba kuni waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi حتى نزلت هذه الآية فدعاه قربا يا ميتي فقرأ عليه الركرة واقم الصلاة صلاة صلاتي طرفي النهار وذلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات جين قارين ما دليتهم دليسا سرايتي صلاة وجه صلاة تيمي إيه دين بقى جين رسولي صلوات ربي السلام إيسيف ربي يجو فقال الرجل دوبا الرجل يمكن أن ينان رواية برات عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب لفاولو تاليتي وانجي يا رسول الله إسا قفا في مونو شوفا في جين يو كان بديد ليني فكينيا kana siibaa namni dogongoro ni dalagaa beek badii ni dalaga bar namni badiin dalagu ani hin dalagu jedhu hin jiru beekadhu badii ni dalayta abbaan fedhe badii ni dalaga dogongora keessa ni seena dubartiin teenya dogongora keessa ni seenti dhiirri teenya ni seenti nu cufti ni seenna badii keessa dogongora keessa ni galla mana duubaan gartee faatee viidiyoo gartee dubbisee viidiyoo waraabee akka fedhe badii ni dalaga walaakin immoo qullaa ol darbuun san qaanyi guddoo hawaasa keenya kana maqaa balleessu maqaa hawaasa kanaallee eeguu dhabuun keessan hedduu nama naayisa. Gowwaan garii gartee maqaa hawaasa keenya ka afaan kana dubbatu naamusa isaanii sharafa isaanii ilaal. Maal Oromoo dhiirtii Oromoo kami waan akkanaa goote? Obbo dhalaan Oromoo maala waan akkanaa goote? Jaan. Hawaasa kanaa maal yaaddeeti? Ifillee maqaa balleessitee, dubartii teenyallee maqaa balleessitee, dhiira teenya maqaa balleessitee, hawaasa keenyallee maqaa balleessite. Akkas jechuudha. Idan duuba gartee maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala wa idhaa fa'aluu faahishatan aw zalamuu anfusahum dhakaru Allah jee fastaghfaruu lidhunuubihim wayita badii dalagan dhakaru Allah wayituma san rabbii yaadatan. Rabbi inni عملت ذنبا يا ربي أني دلين دلقي فاغفر لي ناف أرارمي فقال الله تعالى ربي نلتي مالجا قبريتشو يتكزو ربي يا ربي إني عملت ذنبا يا ربي أن دلين دلقي فاغفر لي ناف إيسي فقال الله تعالى ربي نلتي مالجين اعلم عبدي علم عبدي نعم علم بيخجر عبدي ربي قبريتش خيا أن له ربا يغفر الذنوب فغفرت لعبدي جدوب. هايا وخالق الناس بخلق ناسا أسقا حالا قارين هواسا وجي جرادو هواسا خيخنا أتي نقادي دادوس هواسا خي شيخة دادوس ورا سياسة دادوس اكتيفيستي دادوس أبا فيدتي حالا قارين هواسا وجي جرادو هواسا دركين الرب سودان أمانسيسون دنديس dirqiidhaan amansiisuu hin dandeessu. Obboleessa kee tokko yaadaan yoo ol dhabde taa'ee amansiisi. Taa'ee amansiisi. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin hasan. Obboleessa kee tokko yoo yaadaan wal dhabde anaa wajji yoo yaadaan wal dhabde kursii irra taa'ii amansiisi. Amansiisi. Naggaadeen akka naggaadeetti uummataa hojii jiraachuu, sheekni akka sheekaatti hawaasaa hojii jiraachuu, aalimni akka aalimaatti hawaasaa hojii jiraachuu, hayyuun akka hayyuutti hawaasaa hojii jiraachuu, aktivistiin gartee warra siyaasaatis akka gartee wannitti uummataa hojii jiraachuu. Arrabsuunii miti. Itti duuluunii miti. Si galu jira? Itti duuluunii miti. Yaadaan yoo ol dhabde obboleessa kee kana foon keeti. Nama keeti garuu hin dhaqu. Yaadaan gartee yaada bilchaataan itti gabba'iiti amansiisi yoo dandeesse. Yoo amansiisuu hin dandeenye ni arrabsita. Yoo amansiisuu hin dandeenye gartee walitti duulta. وخالق الناس بخلق حسن حال غارين طبيعة بريدون ولين جرادو. هذا هو. أما غرتي وري أما قلا والدربخون أبلوتون مارة دي غرتي مارة دي غرتي يجو خنا خفيد ما دبين ونبران جرتو. أين وخالق الناس بخلق حسن مي مي أنا مني يادك خيتي يوم قبا نأتي غرتي ساتي لمو قبا مال إنسانو قلا مال إنسانو قاني وان تبتنيني في وان انتبنيني جرا بالله عليكم جرخين وان تبتني في وان انتبنيني جرا أما ونك قلا غرتي والدربو خوني صفوه هواسا أورموتي هواسا مقابل ليستون مالي نما سنغرتي مقابل ليسومتي نمني سنما توكو ولكن مو هواسا قوتو الرنفما كستو بيتاتي دلي تركانفتو غرتي هواسا خينيتين الرفسني. وخالق الناس بخلق حسن نما وجي جرادو حالا غارين جي رسولي صلوات ربي السلام عليه حالا غارين نما وجي جرادو يودن ديسي يودن دين يفرات ديسي نما الرفس نما ساتلون ساتلون مانو خيسا ترحمتو يجو ترحمتو تربدو انتلتي ابلوتون غرتي اما وري غارين فا مال فيدن عربا في warra arabaa ka wajjin rafe faadha laalaatuni gartee maarree maarree gootii jaanii maarree deeggartii kun warra kana jaanii gartee darban. Maa kijibda? Maa kijibda? Maa kijibda? Kijiba akkanaa maan dhiifne? Maan dhiifne kijiba akkanaa? Ati kijibdu malee siin taatu? Maa ma gartee hawaasa kana maa gartee inti maa gartee adaba hawaasa kanaa nayin? Hawaasa kana maqaa balleessuu maa feetan? وهذا من خصال التقوى كن اللين قودة صدى ربي راتك وخالق الناس بخلق حسن حال غارين هواسا وجرات دون في صدى ربي نما قبو حال غارين هواسا وجرات. فإن كثيرا من الناس يظن أن التقوى هي القيام بحق الله دون حقوق العباد. صدى ربي ويتسنجان حق ربي ايغو وفسيتت dhugaa haqa rabbii eeguun sodaa rabbiiti. Haqa hawaasaa eeguunoo, haqa uummataa eeguunoo sodaa rabbii irraa yabbaa. Huquuqul ibaad. Haqa gabrootaa eeguun sodaa rabbii irraa. Nama sodaa rabbii qabu haqa gabrootaa eega. Dhiiga gannaquu dhabuu, zallamuu dhabuu, si galu jira. Maqaa balleessuu dhabuu kun cufti jala seena. Obboleettitee maqaa balleessita ta afaan kee dubbattu. Waan isii yaada kee faallaa qabduuf. Yaada kee faallaa qabdii mi dandeessu amansiisi. Aboo yoo hin dandeenye qullaa ol darbita billaa aleek. Maal taate obboleessoo? Ayna taqwa Allah. Sodaan rabbii eessa jirti? Obboleessiteeti bar. Afaan kee dubbatti. Foon keeti. Nama keeti. Feesbuukni haala hamaarra jira. Gabaabdutti. Haala badaarra jira. Haalli kun haala badaa haala u'uu itti jennu gartee haala u'uu jennu gartee u'uu. Aboo san nutti hin deebisinaa billaa aleekum qullaa ol hin darbinaa. Aboo rabbiin haa sodaannu. Hawaasa keenya nama afaan keenya beeku hedduu asirra ta'a. Nama afaan keenya beeku hedduu asirra ta'a. Jara keenya maal taatan? Intala saba keetii takka. Intala afaan kee dubbatu takka. Wayita ati qullaa isii asirra poosti gootu kuni gartee xiqqeenya guddaa. وخالق الناس بخلق حسن إن جرتو يجو. وخالق الناس بخلق حسن. نما غواسة والإنجراد هالة بريدان أخلاق بريدان بل أسو أخلاق بريدان أمن سيسو تتافي قوتي نكابدا نما يدو قبجو دنديس الرباني متي وللدولوني متي ماري يو كننتاني كان ماري نقولنا ماري يو كننتاني كان ماري نقول أبو مال تاتي حسن الخلق من أحسن خصال التقوى. أخلاق الإيمان مال جي رسول صلى الله عليه وسلم عليه أكمل المؤمنين جي أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. أكمل المؤمنين قوتون نما مؤمنا لقوان قرتي إيمان نساء قوتو إيمانا قم إيمانات أحسنهم خلقا نما أهل بريدا قبو نما أخلاق بريدا قبو انت لا أخلاق بريدو قبو قربا أخلاق بريدا قبو. تناف شريان إسلاما إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. مالف جاء مالف أولاقا قوت شريان إسلاما إذا جاءكم جاء من ترضون دينه وخلقه قربان تقويو يسردوا في انتلك خين تلبرباتو قربان انتلبرباتو من ترضون دينه وخلقه وفي رواية أمانته قربان دين قبو خاخلاقا قبو يسردوا في انتلك دينا خناف بولفتشو دندها ديستين ديتو مالين جو انتلچنكو الركو اخلاق بريدا قبايچو حواسا وجه اخلاق بريدا انجرات فرن تلاتي وجه اخلاق بريدا انجرات سيغله. اذن دوبا غرتي وخالق الناس بخلق حسن امتا ولي انجرادو حاله بريدان النسائب خلق حسن يبلغ بخلقه درجه الصائم والقائم. مالف جي رسول الله صلى الله عليه وسلم ميلالوي حديث عجائبات. أن صاحب خلق ناسا نمني قرتي أخلاق بريدا قبو يبلغ بخلقه أبياسات هالة بريدا ساخن درجة الصائم والقائم درجانا ما قويا صومنا ولي هالكن دابتشا ولو جرخين ينتي قويا صومنا ولي هالكن دابتشو دندنيا. أخرج إمام أحمد وأبو داود من حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم إن المؤمن جت عائشة ويتغرتي حديث خنوديس إرجمان ربي وان جيت إن المؤمن نمني مؤمنا لا يدركون لقبا بحسن خلقه حال صبر دادان درجة الصائم والقائم درجة الصائم درجة ما صومنو والقائم نما الكن أبتشابلو. سبحان الله. يا قبروت ربي يا قبرتي ربي يا جرخين يا حال بريدان حال بريدا ولا آمن سيف حال غاريرت ولا آمن سيف ولا من سيف تطافي أقول اتفقنا على أن لا نتفق أيشون برباچس ولي قال لك ولي قال لي رت لا ولي قالون برباچسا سودا وغرتي والغرتي أمن سيسا وبليسي دغونغوري وغرتي خرار راغرتي يادن تاني جلخوتي أمن سيسو تطافي قولي arrabsitee olola irratti oofuu fi akka malee godhuudhaan nama kana as deebisaa ni ulfaata. Daran garteetti hammaata. Haala gaariin nama kana qabadhu. Haala gaariin nama kana qabadhu. Akhlaaqni bareedaan haalli bareedaan darajaa nama gartee guyyaa soomanaa oolu halkan dhaabbachaa oolu san caaltaati. Akhlaaqni isaa badaa guyyaa soomanaa oolu halkan dhaabbachaa bulu. Ati immoo akhlaaqa kee bareedaadhaan isa caalta. Tanaaf رواية بزاريرة أنس بن مالك رضي الله عنه قال وانجه إن أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. إن أكمل المؤمنين نقرت إيمان نساء قوتو أحسنهم خلقا نما هلا بريدا قبو وإن حسن الخلق لا يبلغ درجة الصوم والصلاة درجة ما صومنا في صلاة أشرك أبايتشو إن الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجة القائم الليل وصائم النهار قائم الليل هل كان دابتو خويا صومن إن أقربكم مني منزلا يوم القيامة أحسنهم أخلاقا في الدنيا حديث حديث جرخين إن أقربكم نمني أكان ندياتو أقربكم مني منزلا قبسمتي في جنة فردوست فردوس أشتي قرتيك قبسمنا قرتين أشناتي قرتيك وباتو يوم القيامة أحسنهم أحسنكم أخلاقا في الدنيا نما أكان على طول قرتي دنيا رتي سبحان الله خير ما أوتي الناس الرجال المين ما خنمي كيف نمي جلوت خلقا خلق حسن خير ما أوتي الناس الرجال المين ما خن بلينا في ما رجوا فجعل حسن الخلق خلق حسن حال قاري نما ربين كنف خير الناس أحسنهم خلقا جالا نما نما حال بريدة حالة كسير خير كستنافو ربي على نواتولشو هلا بريدة ربي نفاخنو ورا الجلد يمول ربي نواقدو أكسي ادو غرتي ربي عمري سنادي رئيسو يا مراد خيسين لي ربي سني أقوتو إذن دي ربي سبحانه وتعالى وان سنية أمومتي غرتي كون فيكون تربي سني أقولو إن شاء الله أمري مكتبات جنة إن شاء الله يرو قباب دوتي ندمتي جنة يانا بإذن الله مكتبان على بريدة رتي على بريدة رتي جرتي بإذن الله وني بريدون ومريتي إن الله جميل يحب الجمال ربي بريدة وان بريدو جالتا أمتا قرتي إن شاء الله قرصني يرو سنگر سيفنو أرغوفتي سن بإذن الله حالي سيني تجارمتي أهل بريدة أنا مخيسة تاو يتي نخيسة عم بينا يتي غلطو مع واسني خين يدو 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 غرتي كمالي إرا قمت دنيل لي جنة أنا أكون تجمع نخنتي لأنه كتاب ربي خنا من بريدة خيسة خايون كلام ربي خنا من بريدة خيسة اللي غرتي أصون استديو سن وانا جايبة أكا بريدة أنغ ربي خيسن وجراج سيفو خيستي غرتي عواس خينيتي تجاجل أنغ ربي خيستا أجي تينيا أركان كمنو أنغ خيسة الرو إرام بينو دوبا ربي سبحانه وتعالى وانفرو دلقا مكتبا خليتي في تارايو لالتي ني أجايب دا أبو أسمى خيسان تاو توري يتدوبا أكاس زيدني فجايبه جدين كتابة خيسا غوري غما غمنا ورابيتين تناس ورابي لالي تدور ترى لالي تاما لالي والله أجايب أجي دوبا أجايب أجي سيقالي أكاسي جرخينيا والساتلو تنا ربي نو غرتي نما نما سترو نما نما سترو غافك يا ما ربي اللي نسا سترا على رؤوس الخلائق سنك أنيسو إرهمتون تغافا غرتي يا ما سني تغافا آخرا سني إرهمتون تغافا آخرا سني تنافو ربي اللي سبحانه وتعالى نما نما سترو جالتا والسترون برباچيسا جرخينيا غرتي ساتل والباسو تنا هاديفنو آدا ساتل والباسو تنا osoo lakkifnee gaarii osoo lakkifnee gaarii ni agarta nama garii Laa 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 maaree maaree keeti maaree maaree akkanatti emotional ta'uu hin barbaachisu. Tasgabbaawaa warri gartee badii waan akkanaa wanni gootan atillee boru ganama waan si dhufu hin beektu. Ilma namaa ati ni dogongorta. Al-insaan murakkabu min al-jahli wa zulmi jechuudha. Ilmi namaa kun jahlii fi zulmii dhaan wal ijaarame beek. Illaa nama rabbi rahmata godhee fi kitaaba rabbii qabatee daandii qabatee yoo taate malee. Kitaaba rabbii sanuu nama rabbiin gartee barsiisee sirritti dhugaan gartee ilmi hubannoo qabdu baratee wanni ijee malee akka kiyyaa kana ka gartee imaamata firra kaayee mudawwar uffatee taa'uu miti. Warra ilmii dhugaa baratee diin dhugaa san baratee dhugaan sodaa rabbii qabu. Warra san tu gartee warra ilmii nurra qabu gartee. Ani nagumaan imaamata firra kaayee kun akkanatti taa'aa beek. Si galu jira. Kanaafuu dubbiin gartee mudawwarii fi imaamata akka wanni nu duraan taane jara keenya rabbi nu haa gargaaru, rabbi nu haa sattaru. Wallaahi waan garii waan garii mataarraa nama dhukkubaa. Akkasi jara keenya rabbi umrii isin haa dheeressu. Rabbi jecha isin jaaladha. Rabbi nu haa gargaaru. Rakkoo keessaa illee rabbi nu haa baasu. Zulmiis rabbi nurraa haa qabu. Kan nu zallamuus rabbi nurraa haa qabu. Akkasii jara keenya rabbi gartee yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Nagayatti insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.